Innahum lama'akum, isinii wajji jirraa, nuti yahudaa wajji jirraa isinin je'anii hoonga kakuu isinii wajji kakataniya. Nuti Allah islaama wajjin taanu akkam? Islaama wajjin taana, islaamni fuuldura hin qabu. Yahudaa wajji taana je'anii, isinii wajji taana je'anii kakatanii jarri munaafiqaa kun. Maal jee? Ayinni onni san maal jee? Suuraa onni san suuratul hashii san qarame. La'in qutiltum ولئن نصروا لئن أخرجتم لنخرجن معكم. لئن أخرجتم لنخرجن معكم jenne yahudaadhaan yoo isin biyyarra islaamni isin baase isin hojii baan. Wala in qutiltum lanansurannakum, yoo isin loltan Muhammad wajji isin cinaa dhaabban hin jenne. Hin jenne jarri san, munaafiqni san yahudaadhaan akkas hin jenne. Akkas ja'anii kakataniya, akkas ja'anii kakatan. Laal, eenyu amma kana jee dubbataa? Kana eenyu kana jee dubbata? Mu'minaat dubbata. ويقول الذين نجا آمنوا ور أمن نجا أهؤلاء جروتين تن جري منافق آخر الذين ورين أقسموا بالله ربي خختنيا جهد إيمانهم هونغ خخوساني إنهم إسان لمعكم إسني وجي جراجاني يا جماعة يهودي لا إسني وجي جراجاني خختنيا. Arra hogguu islaamni injifatee hoo? Arra hogguu islaamni injifatee hoo eessa jiran isaan? Sheenawanii mi arra? Sheenawanii mi? Duba eessa jiran arraan tan? Habixat amaaluhum jee Rabbiin. Baddee dalagaan isaanii. Hangummaan masgiida dhufanii fafakkeessan sanuu, imaamata uffatanii dhufanii fafakkeessan sanuu dalagaan isaanii jalaa baddee jeen sun. Habixat amaaluhum. Dalagaan isaanii achi buutee harkaa taatee hangi kam hangi gaa dhufanii fafakkeessan san. Mana nama salaatanii ni soomanii bira. Hangummaan islaamatti ida'amanii salaatan sanuu jala achi buutee taatee. Fa'asbaxuu ni tahan khaasiriina, hongoodha taaniya. Akkitti hongaan jarri isaan harka lafa jalaatiin gargaare san, dirree baanii gargaaran san hin injifanne. Jarri san nabiin biyyarraa godaanse. Godaansee bar Banii Nadiir ifiif godaanan. Banii Qureezaa nabitti guyyaa khandaqaa san guyyaa san ahaddiitti diiganii hogguu nabiin galu Jibriil itti dhufee meeshaa hidhannoo firaa lafa keessaa Muhammad nutu hidhannee hin baafanne nu kaasime, eessa deemna? Ilaa Banii Qureezaa ja'anii, Banii Qureezaa ganda isaanii shirti ja'anii nama hidhannoo qabu holola jiru cufa hin ganne, hin ganne, kan biyyarraa hin godaansifne. Banii Nadiir ifiif hin godaanne. Banii Qaynuqaa immoo Abdullaa ibn Salul kanaan naa dhiisi je'ee kadhate. Munaafiqicha kana naa dhiisii je'eeti mee jaarsa biyya tanaa, jaarsa guddaadha jee dhiiseef. Banii Qaynuqaa sani dhiiseef. Duuba arra jaarsi kun hongoye moo hongoyin? Kaan ni godaane, kaan ifiif sodaa godaane, biyya galakkisee godaane, kaan mootummaa islaamaa godaanse gu'a haddii diige. Dachiin ta islaamaa taateemi inni imma islaama irraa isa waa takka hin arganne, achii isin arganne maal ta'an? Faasbahuu ni ta'anii khaasiriina, hongoo ta'aniya. Dalagaa hanga dhufanii isa salaatanoo habixatan keessa jalaa baddee ammas. Gartee kee godhe Rabbiin gool ittiin galchine amma. Laal, usduqillaaha yasduqak. Rabbi dhugaa san wajji jiraadhu. Dhugaa san sii kanna Rabbiin. Fafakkeesseetiin jedhee jiraatte. Gaafa jammaanni ati jala hidhatte san kute. As deebiteetiin fakkeessaa sirraan qeebalummaas. Jarri sila ati fuuldura qaban jee kutee midhamameemi. Mohamee mohamu. Amma jara kanaatti nassaraa sirraan qeebalu Rabbiin. Hanguma jara kana fafakkaatee itti irkattuu dalagaa sirraa balleessa jechuudha. Dhabdee moo hin dhabne? Eenyu si amana olii amma? Eenyu si amana? Akkasin lafa ba'an. Rabbi munaafiqa nun godhin bahu. Namni akka munaafiqa hamaa jira amma? Imana. فأصبحوا إيه نتان خاسرين هونغو تهن. يا أيها الذين آمنوا، يا ور ربي دقومس، من يرتد منكم، إسنين را نمني إفدو وديبيو، عن ديني، دين ساتر را ديبو. Yaa ayyuha alladhiina aamanu, yaa warra Rabbi dhugoomse, man yartadda, namni deebi'u, minkum, isinirraa, an diinii, amantiirraa deebi'u, eega amane booda kufri deebi'u, amantiirraa, amantii islaamaa gad lakkise jeen ka deebi'u, fasoofa, huliidha Rabbii, ya'tiyal, fasoofa ya'tiya Allaahu, Rabbiin huliidha fidachuu jiraata. Fasoofa ya'ti Allaahu, wuliidha Rabbii fidachuu jiraata, biqoomin, ummata tokko, yuhibbuhum, isaan jaalatu, wa yuhibbuunahu, isallee jaalatan, azillatin, ummata azillatin ala almu'mina, mu'mintoota irratti laafoodha, a'izzatin, jajjaboodha, ala alkaafirina, kaafira irratti jaboodha. Mu'mintoota bira laafaadha. Mu'minni mu'minaa mu'mintoota isa biratti mu'minni akka isaa harka laatee koofiyaa irraa fuudhuu danda'u. Mu'minaaf goblaa lafa kaayee jira. Mu'mina biratti laafaadha. Garuu a'izzatin, jajjaboodha, ala kaafira irratti jajjaboodha. Humna isaa obboleessi isaa humna hin garsiisu. Humni isaa eenyu irratti? Xilaata irratti malee. Obboleessaati irratti. Obboleessaatiif laafaadha. Lash ja'aaf amala tolaaf jechuudha. Ashiddaa alal kuffaari ruhamaa'u beeynahum jenne, kaafir irratti jajjaboodha, jidduu isaaniitti immoo rahmata walii godhanii jee. Kana fidachuu jiraataa Rabbiin yoo isin amantii irraa deebitan. Yujaahiduuna, warra qabsaa'u, fi sabiilillaahi, karaa Rabbii keessa qabsaa'u. Walaa yakaafuun, hin sodaanne, lawmata laa'imin, zigaal nama isaan zigaaluun sodaanne. Waa'ee Rabbii keessatti zigaal nama isaan zigaaluun sodaanne. Diin Rabbii keessatti nama firraa dheegan. Haqa jaluu keessa nama firraa dheegan. Waa'ee Rabbii keessatti Rabbuma ofirraa eegan. Eenyu ofirraa eegan? Waa'ee Rabbii keessatti nama ofirraa eegan jechuudha. Rabbii keessatti, waa'ee Rabbii keessatti Rabbuma ofirraa eegan. Walaa yakaafuun, hin sodaanne, lawmata zigaal laa'im, nama waa zigaaluu hin sodaanne. Zigaal nama waa zigaaluu hin sodaatan. Diin Rabbii keessatti nama isaan zigaaluu hin sodaatan. Eenyu sodaatan malee? Rabbuma diin dalagaa jee isan sodaatan malee. Akkana jedhee bara laal, zamana nabiidhaa san namni amantii irraa deebi'e ni jiraa bara. Zamana nabiyyii san amantii irraa ka deebi'e jira. Zamana nabiyyiin du'ee boodaas nama amantii irraa deebi'ee jira. Zamana Abubakri san hedduu nabiin du'e jedhanii amantii irraa deebi'an. Museelamatul Kazzaabiin isaa fi shanyiin isaa diin Rabbii irraa deebi'an. Diin Rabbii irraa shanyiin isaa Banu Haniifaan, gosti isaa gaafa jiru san xalayaa nabii barreessee bara. Min Museylamati min Museylamati Rasuulullaahi, Museylamaa ergamaa Rabbii irraa, ilaa Muhammad Rasuulullaahi, gama Muhammad ergamaa Rabbiitti yaa xalayaan tun. Museylamaa Rasuula Rabbiitirraa gama Muhammad ergamaa Rabbiitti yaa waraqaan tun. فإذا جاءت، hogguu dhufte waraqaan tun، فإن نصف الأرض لي، dachiin tun cinaan tiyya، ونصف الآخر لك، cinaan hafte Muhammad teetiya, dachii tana adda qooddannaya. Hogguu san nabiin xalayaa katabe bar. من محمد رسول الله، محمد ergamaa Rabbii irraa، إلى مسيلمة الكذاب، gama Museylamaa kijibaa، إن الأرض لله، dachiin tiyyaa miteetiis miti, dachiin ta Rabbiiti، يورث الله من يشاء من عباده والعاقبة للمتقين، Rabbiin nama fadhe gabrootan isaatirraa dhaalchisa, booddeen ta warra Rabbi sodaattu jee xalayaa barreesseef. Akkasitti annabii fi hin jee namichi sani gosti isaa akka jirtutti amantii irraa deebite jechuudha. Akkas amma kun maal jaaniin? Ayata kana kittibaati jaaniin. Kittibaatiin beektan isin waan takka osoo hin argamin dura if dura, الوقاية خير من العلاج jaaniin. Dhukkubsattee wallaanamurraa osoo dhukkubni sitti hin dhufin kittibaatii dirachuu santuutu irra caalaa jaan. Akkasiimi laalama, Rabbiin osoo ati fuuldura waa namaa hima. Rabbiin osoo ati kufriidhaaf saaxil hin baane, diina irraa hin deebine, yoo diina irraa deebite annan goddaane nama akkanaatiin fidadhaa jee if dura kittibaatii godhe. Ayata kittibaatii jedhaniin. Kittibaatii ayata Sheekh Abdurrazaaqi kan nun jeejaa ilaal kittibaatii jedhan ayata kana. Yaa ayyuha alladhiina aamanuu, yaa warra Rabbi dhugoomse, man yartadda, namni deebi'e, minkum, isinirraa, an diinii, diin isaatirraa deebi'e, gara hin deebinee bar, namni deebi'e if dura bar kittibaatii si godha Rabbiin, namni deebi'e annan goddaaniya annan goddaan, fasoofa, wuliidha, Rabbiin ya'atillaahu, Rabbiin fidachuu jiraata biqoomin, ummata tokko, yuhibbuhum, inni jaalatu, garteemma, wayuhibbuunahu, isaanilleen jaalatan, lash je'anii warra Rabbi gabbaru, Rabbiilleen isaan jaalata, isaanilleen Rabbi jaalatan, azillatin, laafoodha, alal mu'min, mu'mintoota irra lallaafoodha, nama mu'minaaf lash je'u, mu'mina akka isaatiif lash je'u, a'izzatin, jajjaboodha, alal kaafir, kaafira irra jajjaboodha, oguraalee qabsoo dhaqan kaafira biyya nyaachisan, way jarri numa jajjabaa, way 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 godhachiisan, raalee qabsootti kaafira biyya nyaachisan, gizee ganda galan immoo akka wal jaalan, salaamu alaikum jaanii wal ja'anii mataa wal dhungatan, yujaahiduuna, qabsaawan, fi sabiilillah, karaa Rabbii keessa qabsaawan, jecha Rabbii ol qabuudhaaf, laa ilaaha illallah akka lalistuuf, akka jecha Rabbii irra ol aanuuf qabsaawan, walaa yakaafuun, hin sodaatan, lawmata laa'imin, zigaal nama isaan zigaaluun sodaanne, akkanaa fidataaya deem cerbe dhaqaaya, yoo diin irraa deebitan kasii caaluun fida malee kasii gadiin fiduya, kasii caaluun fida malee akkanaa kanaan fidadhaaya. Zaalika, kun warra Rabbiin jaalatu, warra Rabbi jaalatu, mu'mintoota irra lallaafoo, kaafira irra jajjabaa, karaa Rabbii keessa qabsaa'uun, zigaal nama hin zigaal nama sodaachuu dhabuun kuni, zaalika, kun sifti dilli amma asii oli dubbanne kuni arkachuun, fadlullaahi, arjummaa Rabbiiti, arjummaa Rabbiiti, arjummaa Rabbiiti yaa. Kun yuutihi, ni kanna, arjummaa tan man yashaa'u, nama fadheef kannaaya. Wallaahu, Rabbiin, waasi'un, kannaan isaa bal'oodha, kannaan isaa bal'oodha yaa, aliimun, nama kannaa isaa haqa godhatus ni beekaa yaa. Nama kannaa tan haqa godhatu, kannaa amma asii oli lakkaa'amte tana eenyu haqa godhataas ni beekaa jechuu Rabbiin. Gartee amma kittibaatiin if dura siima Rabbiin akka ati nan goddaane, diin irraa deemte, amma eenyu goddaan? Amma tokko amantii irraa yoo bee, ammoo TV bantee gizee ilaaltu nam shan Doktor Zaakirii nam 10 islaameessu agarta. Bu'aanii kun waa takka hin rifne, akkam jetta? Tokko amma kuteemi asii hogguu dhayxee bis TV banattu kun tartaa galchee islaameessu jira. Illeen waa takka wanni godhe ka ajaa'ibaa kana ka boruma da'awaa eegalu ni godhamu godha Rabbiin kana godhe. Saagee asuma dhaamna. Subhaanaka Allahumma hamdika, nashhadu an laa ilaaha illallah, astaghfiruka.